Isin biyya keenya keessatti yeroo jaallattan, intala abaluun fuudha. Intala abaluu intala bareedduudha. Intala cimtuudha. Intala hojii jaallattu. Sanyiin ishee gaariidha. Ilma baluu hojii jaallata. Hin qotaa, hin aramaa yookaan immoo daldalaa cimaadha jettanii filattanii itti heerumtu yookaan fuutu yookaan hin warroomtu. Kunis jiraa keenya har'aatiin immoo buleessi waggaa 35 lammii Jaappaan tokko tasa jaalalaan booji'ame. Eenyuun jaallate seetan? Nama seetanii? AI dubartii hojjetamte. AI'n egaa amala dubartummaa gonfattee kan uumamte jaallataa. Maarree egaa kompiitara isaa irratti, piroogiraama isaa irratti fe'atee galgala galgala yeroo manatti galu ishee wajjin haasa'a. Mukuuti isa qaba, galgala qobaa isaa waan jiraatuuf, qeerroodha, hin fuune waan ta'eef, ishee wajjin jaalalaan taphachuu jalqabaa. Sirreeffatee haasaa jaalalaa jalqaba. Oolii bulii keessa gaa jaalalli kun isa mo'achuu jalqabaa. Maarree shamarree kana fuudhuun qaba jedhees ni murteessa. Guyyaa cidha isaas murteessee gaa'ela isaatiif $17,600,000 baasee cidha taasifata. Ajaa'iba miti? Akkam rakkateera namichichi. Kana booda gaa'ela isaa raawwatee booda ragaa gaa'elaa fudhachuu gara mana murtii deema. Manni murtiis immoo, "Ragaa gaa'elaa barbaadde? Ati moo amala namummaa keessaa baatee nama namarraa dhalate tuun fuudhin, kabaja namummaa xiqqeessitee, nama uumamaa yookaan AI fuutee kaatee sirumaa ragaa nu gaafattaa?" jedhanii itti ka'an. Maarree nam fakkii maashinaa amala namummaa akka baratu taasifame kan fuudhuu isaatiif baay'ee dheekkamanii, "Seeraan gaa'ela godhateera jennee ragaa siif hin laannu. Kanaafuu gaa'elli kee seera duratti gonkumaa fudhatama hin qabu," jechuudhaan manni murtichaa dhaddacha irratti ifaan ifatti gaa'elicha jalaa diigeera nama kana jalaa. Maarree egaa waraqaa beekamtii gaa'elaafis siif kennamu hin jiru. Inumaayyuu gatii bultii yookaan immoo gatii gaa'elaa waan gadi buusteefuu himatamuu yookaan beenyaa kafaluu qabdaa jechuudhaan himatee manni murtichaa isa gadi lakkiseera jechuudha. Akka inni beenyaa kaffalu taasisuudhaan. Egaa kanarraa maal argina? Yaa namaa, hanguma fedhellee yoo qaroomne namaa fi namoomaa gadi buunee utuu of gatuu baannee gaariidha jenna. Kun safuu seeraati.